Akkam jirtu kabajamtoota keenya dhaggeeffattoota keenya karaa sooshaal miidiyaa keenyatti warroon nu caqastan hundi keessanuu xiqqaa guddaan beeka wallaalan har'a waa takka irra dubbachuu deemna rakkoo biyyoota Afrikaa. Biyyoonni Afrikaa kun jaarraa dheeraadhaaf sirna kolonii jala buluun isaanii ni beekama. Sirna warra adii jechuudha. Hacuuccaa jala buluun isaanii ni beekama. Qabeenya leecalloo isaanii humna namaa isaanii hundi isaaniitu warroota adiidhaan saamamaa ture. Kun dhugaadha. 1960moota keessa hundi isaanii bilisummaa mataa isaanii labsatan. Ofiin of bulchuu eegalan. Yoo xiqqaate waggoota 50 gara 60 wayiitiif irra hedduun isaanii biyyoota bilisoomanidha. Biyyoota hooggansa isaaniitiin hoogganamanidha. Biyyoota qabeenya isaanii ofiin itti fayyadamanidha. Leecalloo isaanii jechuudha. Garuu maaliif tasgabbii dhaban? Maaliif guddina fiduu dadhaban? Maaliif dimokiraatawuu dadhaban? Mee komantiidhaan rakkoo siistamaati moo rakkoo hooggansaati jettu? Hedduun isaanii fincilanii namas jijjiiraniiru hooggansa jechuudha. Siistamni sun hin jijjiiramu taanan, sirni bulchiinsaa hin jijjiiramu taanan, sirni siyaasa ittiin geggeessan hin jijjiiramu taanan jijjiiramni ni dhufa? Guddinni ni dhufa? No. Waa tokkotu jira. Sunsuma jijjiiraniif ittoon hin mi'aawu jedha Oromoon. Rakkoon biyyoota Afrikaa kan natti mul'atu isuma kana baay'een isaa. Siistama irratti qabsaa'udha malee nama natti hin fakkaatu. Yoo siistama jettan nu barreessaa rakkoo hooggansaa yookaan namaati yoo jettan illee nu barreessaa isiniin jenna. Biyyi teenna Itoophiyaan akka naannottis Oromiyaan uummanni Oromoo ummata sirna gadaatiin bulu. Ummata gadaadhaan hoogganamu. Ummata gadoomee jiraatu jechaa turre. Warroonni adiin garuu sirnuma gadaa keenya nurraa fudhatanii maddi dimokiraasii nu hinuun jedhu. Maddi bulchiinsa gaarii nu hinuun jedhu. Yoo nuti callifne, yoo nuti hin falmatin, yoo nuti hin gadoomin keenyuma nurraa fudhatanii kan kooti yoo nuun jedhan maalirree cubbuun isaanii? Maalirree cubbuun isaanii? Afrikaa rakkoo siistamaati moo rakkoo hooggansaati jettu? Irratti hirmaadhaa.